Amma har'a maal laal? Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam arrajula almuqdima ala zawaaj, nama fuudhaa deemu tokko, biikhtiyaari zawjati saaliha, jaartii gaarii filatutti ajaje nabi sallallahu alayhi. Dubbiin achirraa kaati. Dubbiin ilmaanii eeguma ilmoon dhalatte qofa yoo uf biratti garte dogoggoraa beeki. Dubbiin ilmaanii haadha filachurraa kaati. Ajaje nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaati diin, haadha diin qabdu, haadha ibaadaa qabdu, haadha qaceeltuu, haadha rabbi sodaattu jechuma gabaabduu. Gizuma dura fuudhuu deemtu haadha tana filuun ilmoo sanii yaaduudha jedha, ilmoo ganaa dhuftuuf. Gartee amma manni kun bu'ura bareedaa kanarra ijaaramnaan waan asii gaditti awwaallee waan beeknuuf boonnee asiin fooqii ol dabaluu dandeenya jechuudha. Kanuma kanaaf waan jaarmeyni kun toleef jechuudha. Wulii jaarmeyni as duubaan dhufu asumarratti ijaaramaa deema. Jaarsaa jaartiin bu'ura lama jabaa jiruu jireenyaati. Yoo bu'urri kun dhugumaan cimaan ta'in wanni as boodan dhufu hundi laaftuu taata. Amma si galee maal jee nabi sallallahu alaihi wasallam? Tunkahu almar'atu li arba'in, dubartiin waa afurii fuudhamti jee. Limaalihaa, horii qabaatu, wali hasabihaa, maal jedhaniin, shanyummaa warri isaanii warra wayyaa ta'u, wa jamaalihaa, bareedumina isii, wali diinihaa, diin isiidha. Maal jechuudha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akka hoga kana jiru? Amma tunkahul mar'atu, cufti warra hadiisa kana sharhii godhu, shurraahni hadiisa kana warri hiiku, akkana jechuun nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam xiyyeeffannaan ilma namaa hoggaa jaartii irratti xiyyeeffatu, jaartii fuudhuuf deemu, waa afran kana uf dura qabee deema namni jechuudha aadatan. Dubartiin hawaasa tokko keessatti ka ittiin ka barbaadamtuuf, ka namni fuudhuuf itti xiyyeeffatu, yoo waan afran kanarraa tokko qabaatte. Horii qabaatu, bareedumina qabaatu, kana hunda walirratti qabaachuun nama tokko tokko ka Rabbiin rahmata isaa godhe malee waa hunda walirra qabaachuun rakkisaadha. Tokko qabaatanii lama qabaatuun ni mala, tokkollee kan qabnellee numa jiraa beeke. Tokko akkinaan jee, "Yaa sheekh, jaartiin tiyya tun waan afran kitaabni ni fuudhaniif jeesan takkallee hin qabdu." Ee miskiina nama rakkatee bar wallahi. Takkittumallee hin qabdu. Rabbi si haa gargaaru jechuudha. Namni bultii rakkatellee dirqama nu wajji mari'ata. Dirqama isaati. Marii goonee kararra keenya. Aboo sabbari yaa obboleessoo, akkana hoga bar yaa sheekh, wahuma afran silaa kitaabni jiru sanillee bar tiyyatu takkallee hin qabdu jedhe. Ee miskiina wallahi. Aadaa ilma namatti namni hoggu fuudhuu deemu waan afran kana bu'uura godhata. Intalti takka horii qabdi ni barbaadamti. Qabeenya qabdi namuu fuudhuu fedha. Gariin bultiif barbaada. Gariin ammoo qabeenya san caccabsatuuf barbaada. Hanga taate irraa caccabsadhee guyyaa isiin fincilti biraa deema minaa gabbaan jee ka barbaadus tuu laala. Dubartiin uf eeguu qabdi, keessaa'uu dubartiin maallaqa harkaa qabdu yoo jaarsa qabaatuu baatte uf eeguu qabdi, cufa namatti nikaa hidhaa ooluu hin qabdu. Rabbii isii kadhattee namuma dhugaan jiruu wajjiin dhiiban eeggatuu qabdi malee anaa dhiira beeka irraa hin caccabsadha jee ka deemu jira. Anaa beeka na gaafadhu dhiira. Irraa caccabsatuu ka barbaadu jira. Horii, shanyummaa, bareedumina namni kanaaf aadatti maal ta'e mikirfoonni kee kun? Waan hanga kanaafi namni waa fuudhaa jedha. Ammoo fadfar bizaati diin. Intala diin qabdu filadhu jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Ati afran kana keessa xiyyeeffannaan kee diin haa ta'u jedhu. Namni wanni jaartii barbaaduuf bareedumina, qabeenya, warri isiidhaa nama jabaa ta'u jechuudha. Diin qabaatu jechuudha. Ati hadaraa wanni sii dhaamu yaa nama aqlii qabu, fazfar bizaati diini, ta diin qabdu barbaaddadhu, taribati yadaak, goggogi akka jaan san hongawi, ta diin qabdu barbaaddadhu jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo waa fuudhuu deemtu nama hin fuudhiniif hin hima. Namni fuute immoo sabrii Nabi Ayyuub Rabbi si haa kennu. Ani maaltu na dhaqe bultii namaa keessa? Namni duruu waan fuudhe fuudhee dabre. Wanni ati barbaaddu sabrii Nabi Ayyuub Rabbi si haa kennu. Jaartii tee jabeeffadhu, wajji jiraadhu. Namni immoo amma duran fuudhiin hadiisa kana jala deebitu. Namni guyyaa fuudhuu deemu bareedumina bu'ura godhatee fuudhu. Bareedumina bu'ura godhatee fuudhu. Bareeduminni kun darajaa duratti jaartuma san sirratti shiftoomsa. Sirra bareeddin jaartiin tun. Guyyuu uf tuulutti qaba. Laa tazawwaju nisaa li jamaalihin. Nabiin akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam. Bareedumina xiyyeeffattanii intala takka hin fuudhinaa. Bareeduminni isii sun isinirratti mataa jabeessutu malaa jedhu. Nin bareeda, dirqama na jaalata, na jalaa hafuu hin danda'u jechuu waan beektuuf gaalee sissuuyti shiboo asitti gaalee. Akkasi katabadhu naa siima kana. Hallettuu eessa abbaa dhaqaami narraa gara dhaquu hin qabu jechuu beekti akka inni isa jaalatu. Izan gama jallinaa isii kaasa. Gara mataa jabaachuu kaasa. Bareeduminni guyyaa tokko ni kuta. Bareedumni nama wajji ture eessa garte ati? Dilli dullootaa kan amma fuulli sun ture kun guyyaa tokko akkam ture? Akkam ture dulloonni kun ka amma fuulli isaa namni laaluu sodaatu kun zamana tokko akkam tureen jedhe. Zamana tokko nama bareedaa namni laaluu ture jechuudha. Horii jecha hin fuudhin, horiin ni deema ture. Bareeduminni Rabbi namatti hin fidhin, asumaa gabbaatee baajaji takka ga'u yoo si goote fuulli fokkatee bara. Hangasuma fokkatee bara fuulli. Akkasi beeka. Gaafa fuudhuu deemtu yoo diin bu'ura godhatte, wanni bakkarraa hin deemne, ta zamanni hin jirjiirre, haalaa amala bareedaa fi diin qabaatuudha. Wanni qabeenya jaan, wanni aangoo jaan, wanni horii jaan tun waan namni guyyaa keessaa argachaa deemu. Bareedumina zaahiraati fi bareedumina keessaati fi ka gubbaa jedhanii jira. Bareeduminni keessaa haalaa fi amala, diini. Bareeduminni gubbaa ka isin hundi beeytan kana. Ka konkonaa, ka rifeensaa, ka morma dheerinaa, ka marroo gabaabinaa. Oh, lakkaawi kana siitu beeka kana kitaaba. Kana hogganaame. Kana siitu haffase baabaa kiyya. Kana hogganaame. Siitu narraa haffase. Kuni kana bu'uran godhatu namni hogga fuudhu. Wala amatun sawdaa kharqaa zaatu diinin ahab khayrun jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gabrittii fungaa ni beeytaami? Fungaa diin qabduutu namittii diin hin qabne irra caala jedhu. Kuni bareedumina keessaati. Yoo Rabbiin iimaanaa fi qabeenyaa fi bareeduminallee bakka takka irratti intala takka irra waliin sii qabe, Allah, wanni hafe hin jiru, kuni dubbii milkiiti. Yoon kaan ammoo ati wanni bu'ura godhatuu qabdu hogga fuutu haala bareedaa, akhlaaqa islaamummaa jechuudha. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuhu. Walii galle moo waliin galle? Akkasin laala. Diin bu'ura godhadha. Fuula bu'ura hin godhatinaa. Bareedumina fuulaa, daalachummaa fi gurraachummaa bu'ura godhattee hin fuudhin. Diin laali, akhlaaq. Ani waa sii dhaama. Waa sii dhaama akka nama jarrabeetti. Akhlaaqni diin hoggaa jennu dirqama nama Qur'aana khattame yookaa hadiisa qara'e jechuudhaa miti. Kitaaba kiyyan sii himaa beeku. Kitaaba kiyyan sii hima amma asitti. Nama diin qabu jechuun nama adaba qabu ka diin jaalatu jechuudha. Akkasii qabadhu. Yoo akkas ta'uu baatte bara dubra na bira qara'aa ture hogga na bira seenu hijaaba uffatee sun hogga na biraa gahe feestalatti qabatee deemuun argee bara. Yoo qaraatii ka jettu taate qaraatii qara'uu qofaami. Uumaa Rabbiin akhlaaqa bareedan nama uumatu. Nama akhlaaqa bareedan Rabbiin uume san ka diin jaalatu ni barsiifta, homaa rakkoo hin qabu, Qur'aana ni qaraasifta. Sii galee? Naafuun gallee sii gala. Amma dhageessee warri isin jee kana. Diin bu'uura godhadhaa hoggoo waa barbaadan. Diin amala haalaa fi amala bu'uura godhadhu. Taan ammoo hin kakadhu akka Rabbiin sii guutu shakkii takka hin qabu. Horiin akka si dhufu. Horiin bakki inni barbaadu jiru ganduma tole barbaadu jira. Ganduma tole dhabee ala kana tattaa'u jira. Satun wanni ofiifuu wal hin taane ani eessan ol seena jeetuma tattaa'u jira. Yoo ati wal taate immoo numa dhufa. Nama wal ta'eetu rizqii dhaba takkaa kitaaba akkasii qara'ee hin beeku. Imaan akkasillee hin amanne ani. Namni wal hin galle immoo rizqiin ta mana jirtuu ni baati. Jaarsi ni hiraara, guyyuu ni cinqama, manaa sooketa itti jira, meeshaan isaa odoo asiitti fiiguu yoo fedhe Sa'idoo kanatti makiinaa nuuf dhawa. Jaartii yaadu jira waan biroo quban qabu. Horiin wal nyaataa deema. Horii wal nyaataa deema. Horiin jaarsaa jaartiin toofiiqa hin qabne katabi har'an si hima guyyaa tokko arguuf teessa nyaadhamaa deema wal nyaata. Namtichi kun hamileen hin dalagu. Manni isaa jeeqamaadha. Kasaaraan oduma inni akka taa'u walakkatti guyyaa tokko waan fide kasaaraan itti buuti. Kana hundaa'u guyyaa dura manaa gad fiigu san si malee naan dhalanne jee waan argerra bu'ee ee miskiina wallaahi. Umrii asitti ciqileen boo imimmaan ofirraa haquu teessa kanaan yoo waan an amma an siin jiru kanarraa gorte ciqilee kanaan imimmaan haqatuu teessa dhiira meeqa jilbaan lafarra deeme an kan siin jiru sujuudee lafarra deeme odoo sujuudellee milkaa'ee maal qaba sujuudee samii allallee dhabee achumatti hafe hataminaa seenaa jiruun sii himaa beeku. Odoon hubatin qubaan gubatin. Humna teetiin deemi nama diin filadhu Rabbi si milkeessa. Kamaa amara zawjata bi ikhtiyaari zawjiha jaartillee jaarsa filadhu jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namatti heerumtu kana alal micyaari wal asaasi nafsi qiyaasuma jaarsi jaartii itti filate sanitti isiinis namticha itti heerumtu kana firraa laaluu qabdi. Idhaa khaxaba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuh. Nutilleen itti sharrakna, haadha abballeen itti sharrakan. Bultii intalaa tana hogguu wajji jaarru itti sharrakna. Yaada wajji kennan namni diin saatiif jaalattan, ka amala saatiif jaalattan yoo intala teessan kadhate kennaaf jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti jechuu umma kun maal jechuu? Yaa akhi hawaasni kun baay'inaan namni wal fuudhu namuma wal beekutu wal fuudha. Akkasii bar baay'inaan. Zamanuma kana olii gad oriitanii bakka gartan hundatti fuudhaa deemtan malee akkasiin uummanni Rasuul wal beeka. Mucaa intala isaanii dhufate kana mucaa kana beekan warra isaanii beekan fira isaa beekan. Mucaa ganda keessatti haala bareedaa qabu ka beerri gandaa hundi du'aayii godhuuf. Ah! Aboo silaa mucaan akka kiyyallee akkuma ka abaluu kana naa ta'e. Mucaa kana Rabbi isa haa guddisu. Mucaan kabajaa qabu ka akkanaa ka hawaasa isaa keessatti kabajaa qabu. Kammoo masgiinni isa beeku. Ka gandi isa beeku. Masgiidatti kabajaa qabu, gandatti kabajaa qabu. Intala tee yoo dhufe kennaaf jedha Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galee kennaaf ta'a. Yoon kaanillee namni wal gaafata. Aboo mucaa kana maal irraa beeytan mucaa tokko mucaa nama wal beeka akhiru zamaan. Miskiina. Mucaa Facebook irratti beekamaa ta'e miti. Mucaa qilleensa irratti beekamaa ta'e miti. Mucaa lafatti beekamaa ta'e. Na duraan dogoggoriin hadaraa. Dubri si harkaa kute mataa dhaabdee teessee na biratti hin kokkoflin duuba. Hin kokkoflin kutan si harkaa. Mucaa beekamaan an jiru mucaa lafatti ka lafti beeytu, ka ollaan beeku, ka aaliin beeytu, ka masgiinni beeku, ka hawaasni isaa beeku kana mucaan beekamaa malee mucaa Facebook irratti beekamaa ta'e miti. Mucaa online irratti beekamaa ta'e miti. Yaa waylanaa nun qaraasisinaa gara gartan olii gayyaatanii. Amma si galee namni diin qabu kun hoggaa isinit dhufu fazawwijuu. Yookaan namni waa bilbilu miskiina wallah. Qur'aanallee qareetiin jira an nama akkanaati salaamni natti hin qadaa'u kanuma kalaami ati nama uf arrabsu eessa dhageessa. Yogguma amma isiin teessu tilifoonni qalaw jee way ajaa'iba rabbi anumaa qur'aana banee taa'u kanuma tilifoonni kee bu'e jedhe. Miskiina wallah. Anumaa qur'aana kana hojjetu tilifoonni kee na bu'e jedhe. Wal sossobiina wal sossobaat ulaa'ika hum badiisaati. Ilmi diin beekan jechuun kan hin anjuu kana malee. Wa illaa taf'aluu, yoo namni diin qabu hoggaa isinit dhufe, namni amaanaa qabu isinit dhufe, maal intala kennuuf bu'urri kee maal? Fuudhuuf bu'uraa jira. Kennuuf yoo wanni ati bu'ura godhattu maal? Baay'inaan nuti wanni bu'ura godhannu, aboo mucaan kun hojii qaba. Mucaan waa dalagaa wayii ni qaba. Beekama waa beeku. Namni intala waa hojii hin qabne intala takka akka itti bulchileen ulfaataadhaa beeku. Gaafin tun hamtuu tiyya, hamtuu jechuu kiyyaa miti. Bu'urri nuti intala irratti heerumsiifnu immoo kana ta'uu hin qabu. Ufiifin dhaqee akkas naan jedhanii bara. Maal dalagaa, hojii qabaa naan jedhanii bara. Gaafa garii ustaazaan jeen ofirraa jira dhawaan sun waan wayyaa ustaazummaan isin dalaydi. Bakka birootti namni ustaaza si jalaa hin dhaga'u beeku. Dirra waan tun wayyaa ustaaza jenna, maashaa Allah ma jedhan duuba. Fuusise nama hedduun akkasii fuusise ustaaza. Ustaaza innillee dhugumaan ustaaza gandan sobnee beeku. Asii galee maal hojjataadha dura wanni si gaafata. Salaatallee namni takkaa na gaafata hin jiru. Bu'ura waan akkanaa bu'ura godhachuun kana bu'ura godhatan naboo namtichi kun dura nama nagaa bulfataa intala tana. Kana bar lammiin tiyya akkas turtee bar aboo nama akkamii mucaan intala bulfataa. Akkana gaafataa ture abboonni kiyya. Nama intalatti kennuu ta'u waraabessatti foon feene moo hattuudha zabanyaa goone moo kana moo kalaami akkamiidha lammiin ka gaafatu moo mucaan gostam yoo fagaatte eessumni isaa yoo eenyu lafee gaafata kiyya lafee barbaada lammiin tiyya lafee barbaadaa ture goo mucaan warra eenyuti yoo beekuu baatan goo ilma baluu baluuti goo gostam gosa tana eessumman isaa yoo eessumman isaa warra kana maashaa Allah kennaniif intala. Namni bulchuu hin dandeenye duraanumaa fuudhuu dhufaame akka itti bulan isaa beeka itti kennan. Jiruu hujii bu'uran godhatan. Yoo namni diin qabu isinit dhufe hanqina biroo qabu immoo hujii harkaan qabu yoo qabeenyi guddaan akkasitti inni qabu hin jiru, mana hin qabu mala ni qaba immoo mana hin qabu mala ni qaba kanuma kanaami. Namni akkanaa dhufee nama nagaati, hanqinni isaa akka namni fedhu asmacinnaa laakii miti, naggaadee cimallee miti, anastanyaa naggaadellee miti, namuma jiruu isaa jiraachisu ka ijji wade'aaf. Ni dhoorkatan intala dura. Hin kennu jarri. Maal nyaachisaa jedhan. Yoo namni amaanaa qabu hogga isinit dhufe, namni diin qabu isinit dhufe, intalatti kennuu baattan, takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabiir. Badii guddoo uumamaa beekaa nuun jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diin bu'ura godhannee yoo kennuu baanne, haalaa amala bu'ura godhachuu yoo baanne hogga intala kennu. Horiin hama jechuu kiyyaa mi beeku. Namtichi maallaqa qabaatuun, mana qabaatuun, mala qabaatuun, makiinaa qabaatuun abaarsa jechuu kiyyaa mi beeku. Ammoo bu'urri nuti intala itti heerumsiifnu san ta'uu hin qabu. Waan san irratti san dura bu'urri namtichi qabaatuu qabu diin qabaatuu qaba. Wanni kun tirfiin horiinis ni kuta, aangoonis ni kutti, wanni hundi ni kutti. Booda namtichi mee dhugaa si himuu mee qajeellotti. Dubbillee waa dubbii fuudhaa heerumaa miti an sumatti hin himatu. Li'annahu maal hin godhaan humaatti hin kafalu atillee naan kafaltu anillee humaatti hin kafalu. Namni hogga dura walitti as yaa'u kana hundi isaa afaan isaa bareedaa, haalli isaa dhibbaa dhibbatti bareedaa fakkaata hogga laaltu. Guyyaa wal bira dhufee harka keessa wal naqatee akka itti qaben beeka waliin jee. Guyyaa san ka buutitis buutii isii as baafata. Ka qeerransaatis qeerransummaa isaa as baafata. Ka waraabessaatis waraabessummaa as, ka jeedallootis jeedallummaa. Uumaa Rabbi isa uume santu as baya duuba. Hanga wal xalafuu deeman ammoo namuu ni fakkeessa. Hogga takka harka wal naqate waraabessi waraabessummaa isatti deebi'e. Leencinis leencummumatti deebi'e. Adurreenis adurrummatti deebi'e. Uuman isaa adurreedha jechuudha. Uuman isaa waraabeessa. Kaan ni fakkeessa. Ka fakkeesse kun ni kute waraabeessuma kanaa fuula kee dura taa'ee. Akkanaa beeki bultiin, akkanaa beeki dilli akkana zeeroo ta'e kun akkana ta'ee beeki. Yoo bu'urri hanga fedhellee ta'u akhlaaqa bareedaa ta'e, naamusa ta'e, adaba ta'e, diin ta'e horiin dhabamus, aangoon dhabamtus, dhukkubni bu'us, balaan buutus. Jarri kun nagumaa wajji jiran. Nuti galee nagumaa wajji. Namni ganaa ilmoo horuu deemus akkasii haa laalu. Fitnaa argamaa jabaadha. Waqad ictubira ikhtiyaaru zawjati saaliha, haadha bareedduu, jaartii nagayaa bareedduu filachuun kun laalamee jira, min huquuqi xifli, haqa ilmoon qabdu abbarraa jechuudha. Ilmoo haadhuma agarterraa ilmoo dhaltee ilmoon sun umrii ni azzabamte. Akkamitti azzabamte? Namittiin hogga xiqqoo si wajjichi deemte irra guddoo waan isiin gootu bultii san diidi. Diidee kutti gara Rabbiin kuchiisi. Mucaan sun rakkate moo rakkate? Intalti sun rakkatte moo rakkanneen jaboo intalti haati kutte sun. Atillee wajji rakkatta. Mucaan booda komii abbuma kiyya Rabbi jazaa isaa haa kafalu, bakkuma argetti na dhalee isaatu akkana na mudee jedha. Umriinuma abaaramta qabriitti illee ati. Haqa ilmooti, haadha nagayaa irraa ilmoo horuu qabda. Ikhtaaruu linuxafikum. Innal irqa dassaasa. Hiddi kun hattuudha. Hadaraa bishaan keessaniif bakka filaa jedhu. Akka saree hin ta'in, bakkuma agartee fincaanaan deemin akka saree kolkola. Ish maal jettan? Saree hin ta'in obboleessoo saree. Bishaan keessaniif bakka filaa. Hiddi hattuudha. Hiddi kun hattuudha. Hiddi lammii keessaa achi deemee waan bara dheeraa hatee ilmoo ta'e akkas godhee sitti as baasa. Diin bu'uura godhattee diin filatu qabda. Fashalli duniyaa dhibbarraa hangi tokko jaarsaa jaartii haala amala hin qabneetu sababaa bultii diiguudhaa ta'e. Baay'inaan dubartii akkaa gara hin qabneetu jaarsallee diigee, ilmolleen fashaltee, jiruun fashaltee akkatti wal aanan dhabde. Akkasi beek. Walaa rayba anna haadha al-ikhtiyaara, filannaan tun tajaartii filatan, wadhaalika al-asaas, bu'urri isarra dhaabbatanii ka heerumuu fi ka fuudhulleen filatu kun, min sha'nihi, faayidaan isaa, an yacuuda binnafci attaammi, bu'aa guutuu fida, wal maslahati al-mubaashira, maslahaa qabatamtuu taate, ala xifli, ilmoo irratti fida. Tolinni haadhaa, tolinni abbaa, haga dandeenyetti mucaa intala itti kenninus filannee, intala fuunus filannee, filmaata kanarratti bultii jaarra. Bu'ura bareedaa lafa keenya jechuudha. Faayidaan bu'urri har'a nuti tolchine kun yacuudu binnafci taammi, deebisee maal kenna? Bu'aa guutuu tahe, maslahaa qabatamtuu taate mucaa kanaaf kenna jechuudha. Ilmoo ganaa as booda dhuftuuf jarri lamaan bu'ura bareeda irra keenye kun ilmoo saniif bu'aan isaanii ilmoo san fayyadu. Alladhii yakuunu samarata haadhayni zawjayni saalihayn, mucaa bu'aa jaarsaa jaartii gaggaarii kanarraa argame kana mucaa kanaaf faayidaa. Liyansha'a ba'da dhaalika, mucaan kun ni guddata, fi usratin, maatii, waduuda, maatii jaalatamtuu, mutahaabba, wal jaalattu, ta'iishu fi dhilli ta'aliimil islaam. Joolleen mana nigirtii keessa guddattee fi joolleen mana qabbanaawaa tasgabbaawaa keessa guddatte akka tokko hin taane beektaa? Dhiibbaa guddina ilmoo irratti qaba. Yaa'iin guyyuu haati fi abbaan mana keessaa godhan mucaa lafaa ilmoo lafaa ol deemtu irra dhiibbaa qaba. Tanaaf warri tarbiyaa ilmaanii akki ja'an, haadha abbaan yoo waan isaan wal moromanilleen jiraate ilmoorraa achi bahanii wal moromuu qaban. Waan irratti haasawanii wal amansiisanillee yoo jiraate ilmoo fuuldura ta'anii akka wal hin moromne, ilmoo fuuldura ta'anii akka wal hin lolle, ilmoo ofirraa takka achi baasanii takka irraa achi bahanii. Guddina ilmoo teetii keessatti yaa'iin nigirtiin amma ati mana keessaa haadha fi jaarsaa jaartiin taasisan kun ilmaan guddachaa jiru irratti dhiibbaa guddaadha. Intaltinis boru akkuma aayyoon tiyya gooten godha jetti. Mucaanis akka abbaan kiyya aayyoo tiyya bulche asirraa qara'eemi akkasi bulchuu deema. Basi galee. Tanaaf maatii tasgabbooytuu keessaa dhalatuun tasgabbaawaa nama gooti. Maatii tasgabbii keessa guddatu hadaraa wanni isinii dhaamu. Mana keessan mana yaa'ii hin godhinaa. Mana keessan mana nigirtii hin godhinaa.